الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمز أمان الدار السلام وهاهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلعت به الشمس الرجال غيا خني أدون اتباعي اتديت غيا جمتها خن معرف غيا كوني غيا أبان كني جلقبا نبي آدم اتي أمامي غيا أكان خبجا قبل يتجال وانكي أما اللي غيا خنا خبجا إسي في ساعة كاجرة ساعات آلتو تاتي نمني وان كده خدت ساعة أركتو جي سني في الدين ويا دتشيسني خيني خارن كنا جالو كيا إسلامنا تون فرمات الدنيا آخراتي إسلامنا فرمات الإيمان نما فنا تجتو وليا دتشيس مي سنتورا إسين تون فرمات تاو دورا إسلامنا تون مالي يو جنني بينا تانا أمان تانا تغافي نمتا تبر هندنا ما برتي خغافي ستو أمانتين تيماري إسلام. ما معنى الإسلام؟ مالجا أكثر برمض بين مالي معنى الإسلام الناس المال أمن تيجي تدوغا إيه بقى خبرت اللي باترد لك هذا أبان كي إسلام جاني كسبت أفت موكم إيه تنمي والإنجافة إسلام الناس الميكا إسين بيتا أما وانتنا تركو بيجت يجر هندي إسلام جاني ديما غرو معنى إسلامنا تنبيو وان اتسي أجد تإراسي أوركت ركون تانا جالبون في الإسلام دين ربي سبحانه وتعالى قبقبو دين إسلام آخر أكسيت بيكو قبدا أمانتي قدو هركا قبدا تربين سيبيو تبيكم تينا مبرر راتك كم بربان نجيكي الله ملئ إن الدين عند الله الإسلام. أمنتي ربي برابي كنتم تربين أمنتي إيه وقبو إسني بخل إسلام الناس نجالو أنبيان أسيدرا آدم الرابي إلى من تناور خدمات هما نبي خير محمد صلى الله عليه وسلم خبوداتي أمنتي رتنا ما يامات أمنتي إسلامات نجالو هكذا إسلين هاول أبو أمنتي تنجالو hundi isaa muslima ta'uu kanarratti nama yaaman amantii kanarratti waman yabtaqi jee rabbii subhaanahu wa ta'ala namtichaan barbaade fedhe ghayra alislaami diinan amantii islaaminaatii alatti amantii jee namtichaan gabbare yookaan barbaade fala yuqbala minhu isarraa hin qeebaluu jee ilaal gosti gabbartii fedheen haa dhufu tol ooltummaa fedheen haa dhufu amantii biroo keessatti irraa hin qeebalamtu jee jaalamu إنما هو في الآخرة من الخاسرين. إني سبب أمنتي مسلمة دي تبير الرد الدنيا الرد برسين آخرتي ورد لقيت أبيت هذه هم ظهر ثم لجنة بر نموان تكدلقيت أبيت هم ظاجا خاني مدلني ما تبري خاسرتي خراب روسيني تريد رو قبتي كهم به أكست حاجة ربي سبحانه وتعالى ما لبكذب amantii islaaminaati ala kabiroo hin jirtu jechuuf deemaa inuma ammaan tana addunyaa kanarratti amantii jedhee ni himatan heddummina isii yoo laaltii ajaa'ibaa ajjeesa bara amantii kuma kudhan yooliitu addunyaa kanarra jira amantii kuma kudhan yooliitutu addunyaa kanarratti halkiin gabbaru jirti ittiin amantii jettee garuu jaallawwan kiyya teenya takkitti muslimaa ja'amtu tana alatti taan soba ta'uu isiitti kun rabbiin kan si himu inuma amantiin addunyaa irratti sadarkaa tokkoffaa irratti hordoftoota qabdu amantii masiihii jiitan jaantan hordoftoota meeqa qabdi yoonii fi laaltan biliyeena 2.4 ol qabdi jaalluun talamata irratti argamtu amantii muslimaati biliyeena 2 qabdi hordoftoota sadaffaa irratti ta argamtu hinduuzimii jaansan hinduu biliyeena 1.2 qabdi budizimi ofiga
biliyeena takka tuqaa akka kanatti jirti amantiin jaallamooti. Garuu nuti amantii rabbii biraan nuu dhufte tana maqaa malee isii kanatti fayyadamuu ni jirra. Islaaminaa jechuun gabaabdumatti nama babbareeffatee tattaa'u dila kana silaa gaafattee irra hedduu isaa bari hin beeku. Maa maalan islaaminaa jechuun maali? Yoo jettee tokko haastee billaalee akka sirrifachiisa dhugaa rabbi. Amantii tiyya amata meeqa irra jiraachuu jira. Al-islaamu huwa istislaamu lillah. Rabbiif harka hannuu jaallamuuti. والخضوع له إذا تجذبوا مالين بفعل الأوامر أجج ربي سبحانه وتعالى سمي تربني سكن إذا سندلوا آن إذا قالي ودوجان تلبدا وترك النواهي والرب سبحانه وتعالى اتهادين سيدي الرافقات وما سدي أفرنتني وأرتبتي سيجابا حركة خنو isaaf gajjachuu waan ajaja inni sitti kan raawwachuu tan inni irraa si dhorke irraa dhorkamu hammuma kana keessa jirti jaallamooti. Tasi ajaa'ibdu irra hedduu maqaa malee bu'aa dalagaan hin jirtu waan ta'eef waan kana dhiisi yoo jettee bara muslima sinjaa hin dhiisu. Tana dalagi sinnaa beekaa sinjaa hin galle jechuudha. Maqaa ani muslima jechuutiin nagaa ba'uu hin dandeessu jaallamoota islaamaa yoonii fi dalagaan hin jiran. Keessaahu waan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti ajaje irra gurguddoo si yoo laalle bara arkaana islaamaa shanan fudhatu. Ba'ada shahaadatayniiti salaata dhaabu, zakaa kannachuu horii keetirra, soommanu baatii ramadaana, hajjii godhu immoo baatii akka ammaas deemtu kana isin hundaa warra baatii dhuftuchi dhaqu rabbi si haa godhu. Amata dhufu warra karaa isii deemu jiru rabbi si haa godhu sin jedhu. Kanama geessu qarshii miti billaalee kan qarshii qabu silaa waamii usmaan naabootiin jeetti. Kasi geessu rabbii si geessa abbaa fi ana geessi ji'iin yaa qulqulluu san niyatu yaa rabbi na geessi ji'i si geessi. Si geessullee baate niyaan ta'e guutuudha qabxiin si guutu jaalata. Kunuuti eessa jirta arkaan islaamaa shanirraa salaanni shanan eessa jirta dhaabu jirta ni himuu islaaminaa malee ka salaata shanan biyyoo takka ittiin laallee jira afaan keessa. Inuma soommana faa malee falqiin masgidaa hun argitu yookaanuu salaatumaa isii biratti argitu yoo soommana taate malee akkana taane kun muslima maqaa qaqqaba arkaan islaamaa shanan qabattee dalagu ittiin deemu jaallamooti. Tan waan inni irraa si dhorke irraa dhorkamu gurguddeelee dulee jira bara nama isii san irraa fagaatetu taan irraa ifee gabillaalee akkana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi sahihayn min hadith Abi Hurairah alayhi min Allah ridwan ijtanibu sabal mawbiqat irraa fagaadhaa jedhe diliilee torban nama halaakuu taate isii san irraa fagaachuu qabda. Taduraa maali shirkiin eegale ilammaan tana nama nagayaa takka waa takka quban qabne dubartii haa ta'u dhiiraa haa taatu maqaa takka buutti waa torba jaallamooti. Shirkii godhu, sihirii dalagu, lubbuu rabbiin halaal godhe ajjeesu, haraam godhe ajjeesu, taan ribaa nyaachu, horii yatiimaa nyaachu, akkasuma guyyaa lolaa halkii geessitee duduu baay'alaadhee jechuudha. Ilammaan alqaafil muhsanatil gaafilaat nama dubartii takka kana gayaa tuni baalage tuni bar intala maarreeti yaa'in akkasitti arrabsuu san jaallamuuti. Kunooti amantiin islaamaa amantii rabbi biraa beekamtii qabdu jedhu. Garuu hordoftoonni isii hordofu warra akka takkaati jaallamuuti. Ka waan tana takka darsa bar halaaliif haraam addanii eegganne takka. Waan urjinaal artifishaala ta'e namni ammaa gaggeeffatu ta'uu qaba. Jesti yala muriifitti himisan dhugaa fitti. Isin tan nama haraam guututti irraa fagaatu ta'uu qaba. Yoo laaltee bar jaallamuun kee islaamaa islaam nama muslima jechuun nama amantii kana hordofu. Amantiin ta'e islaama ati haa amantii kana hordofu muslima jedhamta fakkeenyaaf. Garuu waan itti si ajaje qabdi amantiin darbe. Yoo isii san hin goone gandafameeti. Mana meeqaati ati akkas waliin jettanii barsiisni. Ati mana meeqaati boos hin jaabeeta. مسلم جتون جالوان كي إسلام في المتفق عليه من حديث أبي هريرة أيضا عليه من الله رضوان المسلم
من سلم المسلمون مسلم جتون نما مسلم توني أكا إسا إسا رانا جابيزي ما ترى من لساني الرب إسا راجع ومن يده حركة إسا رانا أتي الرب خيتي را مسلمني أكا خيتي نجاس رانا نما همتشونا تات نما ولدرونا تات رجا سبابونا تات وانتوتا نما إيبيسونا تات وانتوتا سلا الربان أفن الرا نمني أولان كيتي يوها شريني خيخات يو جيبودن يايتي يو جيكاماتونا جاس رابي وان براو رب ديبر نكشتان كشنا إني فيني جتان أفا ولرق أبو ممكن نمني كشنا إني هندن ديني جتان استهزاء اتقوت أو أتي صاحب ما أكا إسا تنكتو لا لها كومنتي دان مسيجي تك يوهان وانتوتا غرغر هاي جرا خامة زمنا فنفنا حساب جالو مسلمين نجاس رابي أما تلين مسلم غبا بريد مدي خيساني تبا مجالو هندي إسا غبا دام بريدا هم تو غرسي قبته سي حمد سي حسد رجا سواس الربا حقنا تجيني جتاما سنس الربا جالو بريدنا بفامله كعملاني دمني جتو قلبي دان دمني جتو المسلم جيلان مسلم جتو بوتو مسلما نما أرم إسانا منتو خنا من هم نجتو خنا مولد تدير جتو خنا من سكب نجتو خرجا سوانا مرت البان جتو ونوتي الرب سرا نمني نجابي الران تنا إنه ما نمني سرا نجابو كيسي تدي أمانتينو نمر نجابو دلت الرب ما كان أمر خلاق درجة كنا منه زمانه سوشيال ميديا تركيه خنفاني دعرتني بس ورّي سوشيال ميديا وقت ini بيتر أكاد خلقي ولد رانجر إلا سبحان الله أسفقتني متى فتني post إسا خنا رتي حسن ini kun kakkanat kunis fu yeladi man khawdi takka fe musumma barbadu namni wan intani amanti fa ballesu yallo wallahi amma hamtu isi tanaba fe musumma barbadu qur'an khajibsisu hadith rasulullah sallallahu alaihi wasallam khajibsisu ma tu chinsi ge dala fe musumma ge da dirre medan biro balla kaysa jeha bayi tana kaysa amanti osode mani maljan كقرآن كجبسي سكون أسبيها خلقين كروه وردبتو تسيجا على النجتة فيتني إسا وردبت مال جيديو تناني بيتن توك قرآن خيسا بكما مودجان اتي حرام جيو إن من جيو رب الرخجب خايا ملك أولا لني يأتي على الناس زمان جي نبي محمد صلى الله عليه وسلم زماني تقديم جيتو أفتي جي أمة الرب تاكم كان ورّي كجيبان خيسة تلقاس هامي وردفهم جالهم ها ورّي لقاس بتم كجيبا جامي خيسة ورّي أمانة كب بنتو خل خيسة جام ورّي جنتون يؤتمن فيها خل خيسة أمانة موجي جالهم إسي سن خيسة تي رويديا جاني تجري تك ورّي بيتم سماتك كم ولا لا هو شرّي تك هاسو تيجي مال أسباتي الرافة واقو تيجي وان مدار والله أما بركتي سنو ميديا بر أمتا خاواسا تجي ميديا برو لگے جالو موسيقى حلال قرآن كيسة بكمان حرام تي كنجو حديث رسول صلى الله عليه وسلم هنو زمن بودا الدنيا دا جيدي غباسي حديث كيسة أمتا إثيوبيا تكات ورّا دقي خابات أفا تكتك مقاسي جيجا جي سنيس خجب إرخان جي هنجب جي حديث maal jechuun fadha arraba keessanillee itti fadha warroottan amantiirraa akkanumatti haasa'ullee hin dhageeffatinaa jechuudha fadhe jala teessee laayikin godhiniif hin laalini yuukaa biyuun isaa barbu'aa qabdi inni amma isa jaalachuu irraa danda'an qabu laalinsa inni laaltu san keessatti isaaf waan bu'aa qabu jedhamu amantiin muslimaa amantii nagayaati jaalamu kan namni nagaya sirraa argachuu qabu ollaan nagaya sirraa argachuu qabu maatiin tee nagaya sirraa argachuu qabu akka kanatti ilaaluu qabna jechuudha. Isin tan amantii muslimaa jaalamu yakkitti beenu amantii raahaa namaa kan wallahi qabeenya feete qabaat aangoo feete qabaat beekumtii feete qabaat amantii islaamaa yoo hin qabaanne raahaan qabdu qalbiin teetuun boqonnaan argattu ilma jiraachuun feetu jechuu addunyaa irratti gaafa takka walii dubbannee jirra biyyoota Awurooppaa kana keessa biyyoota dureeyyii taate kan mootummaan isii dureessaa kan mootummaa waan isin barbaadde mana dizaayina feete makiinaa dizaayina feete bittuuf garuu jaalawwan kiyya akka addunyaatti uummanni sanii fajjeessuun sadarkaa tokkoffaa irra jira. Maaliif amantiin waan hin jirreef imaanni waan hin jirreef qabeenya imaana namaa kan gammachuu namaa hin kan wanti gammachuu namaa kan maali amantii teetan ati dhibbaa dhibbatti qaalii rabbii gootee hordofuu qabu.
أما أنت سببا أمنتي فهم أبوتين كمسلمة همتلي بر الدنيا كوفي إبجاجي سجرا الدنيا را ريسيرش يولا أنت أما أكا الدنيا وقعت تكفيستي فريري تكفيستي نما كما إبتر بافي ديدم يتر باوليتو لبو إسا دلافة جان يرولا أبني ناتات سمي لبو ناتات إفر الراس ناتات غار الرا إدر سكوتي في التراو أبني واحد تو أوفي غاتي وان سلاحك نما يتيني بي أجيسو هايست نما كما إبتر بافي ديدم يتر باولي أكا إثيوبياتي غرو أمتا برها كما لما فوق سجل يدورت nama kuma abu yookaan toora kuma jaha kanaatu if galaafata jedha lubbuu isaa garuu ammaan tana hoo riisarchii ammaa irratti kuma 9,800 oliitu if ajjeesaa jira namni ani jireenyuma kanaa hin barbaadu dalagadhee sarti ilmaanis horii arga qananummaan duniyaa irra hin jirtuu jedhee jechuu laala maaltu raate amantii islaamaa kanatu raate amantiin islaamaa maali sammuu namaa nagaa sii gooti dhiiga namaa siitiisiti naamusa aaraada namaa eegi خبجان ما تسيب لبون نام خبجا بوت ولا تقتلوا أنفسكم رب سبحانه وتعالى أين بيغا من تتم تبيغا أو لبو تيسنين أجيسنا إن الله كان بكم رحيما ربي الأكار رحمة اسمه قرآن أو مال تاتم تنكي قطوطان آجتم رفو دبرتوطان آجتم إيه ببال من أماني من قرم أبان وادبان فيدبان أكاد أبان من قرم تناجت لبو تيسنين قطيسنا سنجا ربي سبحانه وتعالى قروا جالوون كي يخلقين ta'amantii islaamaan qabnu osoo fayyadamne takka hin jirre osoo miskiinummaan takka hin jirre osoo rakkoo takka ni manne akkanumatti jireenya kana quufee baay'ee jeetti dhaammata jechuu jaallatudha. Maaltu san fide hin jirtu gaa islaaminaatu hin jirre lubbuun tun kabajaa qabdi lubbuun tun amaanaadha qaamni kee kun takka takkaan amaana amma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu si dumeessa keessatti uumee bara atiif quban qabdu garuu deemuu kana malee yoo lubbuu teessumni dhiibdee ifajjeeste amaana lala. yoo ani gurra tokkichaa kana jibbeetii jira amaana dhukkuba irraa murtee amaana wallaahi ni gaafatama harka kanan fadhu irraa mura amaana hin dandeessu maaliif nabi muhammadin sallallahu alaihi wa sallam hadiisa bukhari muslim gabaasan keessatti maal jedhe namni lubbuu isaa tan ajjeesise maaliif sibiilan summii dhuguudhaan ifrarraasuudhaan haadan gosowwan silaa ifajjeesanii hundaan ifajjeese ibidda keessa taa'eeti je khaalidan fiha abadan achi keessa taa'eeti waan addunyaa irratti ifin ajjeesanii if ajjeesaa jee jaalawwan islaama amantii muslimaa akkasi eebi jechuudha haya ati dubamee lalka bar amma yoo feete bar rakkoo si jirtu tana laalteeti fuuldurri kiyya hundi nu gammachuudha amma rakkoota yoo if ajjeesanii furtii jetteeti lubbuute if gaagaati aara takkaa jecha summii dhuydee ibra raastee garuu fuuldurri kee akkam akka ta'e tilmaamu qabaa jechuudha islaama ibidda san keessa teesseeti yoo shukutiin ifajjeeste galgalaa ganama shukutiin ifajjeeste wallahi yoo summii miidhee galgalaa ganama summii yoo ifrarraasti galgalaa ganama ifrarraastee ifajjeeste duun hin jirtu warra hamma jirtu akkas taate garuu yoo muslima taate islaaminaa qulqulluu san qabaannaan rabbi yoo fedhe si maaruu danda'a yoo ifajjeeste illee garuu takka ammoo hamma tiiteetis an akkana jechuun ifrarraasaa jechuun miti billaalee akka itti salafni irra jiru uummanni gaggaariin ulamaa'in reeddiin irra jirtu siimi malee laa takkaan keessan jaalawwan kee islaamaa waan akkasiillee hin yaallu rakkoo dabartu jecha qarshii amman jirre ta boruu argamtu jecha fayyadabaa irratti jiru ha boruu dhigtu jecha amantiin islaamaa lubbuu namaatiif illee kabajaa qabdi naamusa namaatiif illee akka kanatti fahamiin amantiin nuti fahamne tan irra dalaneetuma nyaannee dhiineetuma islaamaa mi'ee duunaan uummanni irra salaata akkanumatti bobbaanee galee ciqalfatneetuma qabuu taate dubbii qara'u hayyee yoo migaafee ati qaraatu achi dhayiteeti gilaaltee gisee rakkoo agarte awwan adeemsaanii dogoggoree jechuu deemta haashaa wakallaa abadan wanni kun hin ta'u namni hamma jiru walitti numa dubbate ibsirreessuun abbaadha garuu sagantaa kanniteefi awwan duniyaa fi ce'e haa duniyaa ce'uun numa jirti bara ce'e garuu akhiraa teetiifis lubbuu teetanaafis yeroo godhatu guyyaa kana eega da'aa 12 baate amma da'aa 12tti aluma kan akkamatti ooluu miti bara dalagaan bilis hin jirtu sun jirtu jaalata saa 12 fi amma saa 12 dalaga garuu magriba ishaa'ii taa'ii amantii teetirraa waa halaal maali haraam maali amantummaan islaamaa tunu maali muslima jechuun maali arkaan islaamaa meeqa iimaanaa meeqa isaanii hoo awwa billaalee kabar arkaan islaamaa shanan hin beektu kalqee
garuu beekumsa akka tijaanamuu qabna jettee suufa uffattee deemti malee laa dafa waan nama ajaa'ibu huccuu fi uffataan karra bareedu jiru afaan karra mi'aawu jiru garuu arkaan islaamaa shanan hin beektu imaanaa jaan hin beektu maal sii godhe maali bu'aan inumaawuu salaata kana bar arkaana salaataatu hin beektu shuruuta salaataatu hin beektu haya ati miniin beeka isin jetta wal sigaaluu osoo hin tahin osoo addunyaarra jiru amantii teenyarraa waa haa barannu yeroo rabbiin nuu kanneen tana bilaashitti kan balleessin za'aa guddoo rabbiin sii kanneen guyyaa qiyaamaa ilmi namaa miila hin fuudhu dirree qiyaamaatti hamma waa afur irra gaafatamu urmii ta'e maal keessa fitte hunooti gaa waggaa 15 irraa qabi ilammaan waggaa 70 60 45 kan maaliif fitte hamma gaafatamu qabeenyi sii kan eeysaa fitte eeysa baaste beekumsaan sii kan eekkamitti goote akka maalitti galeeti dargaggummaa ta'e dargaggeessa jechuun amma 15 irraa eegalee faa oofi hamma amma 40 dargaggeessaa faa eeysa keessa fitte ibaadaa keessa fitte moo muuziqaa fi tapha qishinaa garagaraa keessa fitte achii booda olii asii booda namni dulloomii fi kitaabni dhufee masgiida qabeetteeti dhufte kan salaataa sirreessitee salaatuu hin dandeenye akkana shawwadamu jira jechuudha yeroo teenya biraa balleessu jira kanaafuu islaaminaan amantiin islaamaatii fi uummanni muslimaa wal fakkaachuu qaba ummata arrabni isaanii nagayaa jechi isaanii nagayaa hojiin isaanii nagayaa dalagaan isaanii shirkii bida'arraa hundarraa nagayaa akka kanaan yoo if lallaallee to'annee nuufi amantii teenya wal fakkeessinee ala asitti isin hin baasu akhiratti illee hin baasu isinii fi amantiin kee waliin fakkaanne isin jechuun malagaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala uffata keetiif isii waliin fakkaanne haasoo keetiif isii waliin fakkaanne dalagaa keetiif isii waliin fakkaanne yaanni keetii fi amantiin kee waliin fakkaanne eessa abbaa keetii seenta gaafa sana inkompileessi harkaa taate qabxiite hin jirtuu siin jaan waa takka ni hin galmoonni siin jaan ati yaa qormaata qarmuu dhiisiti ana attendaansii irraa hin jirtuu yoo siin jaan eessa abbaa keetii seenta ati qabxiitee laallachuu dhayitee bara akhiraan abbaa kiyya kan qabxiitti laallachuu dhaqani malee bakka itti qoraman illee miti ayee dhugaa maqaan kiyyaa galmee ammoo yaa rabbi kee na galmee fatanaa feete na fatan ammaan fatanamaa haashaa wakallaa hin jiru abbaa kiyya duniyaa dhagantitti dalagatan adda san dhayitee qabxiitee qofa laallachuu haa qura'uu kitaabiya hunuuti achi dhayitee ammaan tana na galmeesi hin danda'amtu kanaa jecha jaallamuun keenya islaamaa hundi keenyaafuu sigaala lubbuu teenyaa sigaala dhugumatti anu akkamittiin jiraa qofa dhiisi waan biraa isi waan biraa ani akkamittiin jiraa akka jedhu waa faamutti hin jira waa barachuutti hin jira sayyoo bara ammaa wanti barnootatti haajamtu ibaadaa irraa faggeessuun barnootatti haajamtu haraam irraa fagaachuun halaal dalagachuun barnootatti haajamtu yookaan ganda biroo keessa ol ta'a adda hin fakkaanne sidhiiti jechuudha gandan beenee sidhiiti nama kanaa keessummaa alaa si galchaan qabdu hundi akkas ilaaleetu si bira qotu maaliif warruma ganda kana si deema kanaaf addan beenetti akka aduun nutti hin dhiine waraabessi guyyaa adiin akka nu nyaanne amantii teenya irraa barannee kara fuuldura haa deemnu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربي نجرتي خراب ردارا وهاقاه وجيت إني بريد ربي هاقاه الدنيا آخرة ربي مهامل كيسو ملك الدنيا آخرة رب دولي هاقاه هم تون برباد مرة هذه بسو خير ولن هاقاه وعلى ذلك بحق سبحان ربي